Giddugalli horsiisa beelladaa fi ga'umsa ogummaa magaalaa Finfinnee giddugala qonnaan bultoota misoomaaf lafa isaanirraa buqqa'an ceesisuu fi gabaa tasgabbeessuu kaayyoo taasifatee bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin hundaa'e yoo ta'u, kilaastara hojii gurguddoo kanneen akka furdisa loon foonii, horsiisa loon aannanii, horsiisa lukkuu fi kilaastara gurgurtaa suuqii irratti bobba'ee hojjechaa jira. Hojii gaggeessan giddugala horsiisa beelladaaf ga'umsa ogummaa magaalaa Finfinnee obbo Taaddasaa Tasfaayee giddugalli kun yeroo dhiyoo keessa hojii jalqabus gabaa tasgabbeessuu keessatti giddugala ga'ee guddaa baachaa jiru ta'uu himan. Hojiilee gurguddoo sadii jalqabne kana keessatti horsiisa horii aannanii jalqabne keessa aannan qulqulluu ganaamaaf galgala uummataaf dhiyeessuudhaan gatii madaalawaadhaan dhiyeessuudhaan gabaa tasgabbii keessa qooda guddaa qabna. Lammaffaa horii furdisuudhaani naannoo horii foonii 196 furdifnee isaaniinis gabaadhaaf dhiyeessaa jira. Inni biroon killee kana oomishnee marsaa jalqabaadhaaf lukkuu killee kana kan galchine amma kan buuphaa nu buusan kana erguma buusuu jalqabanii hojii tasgabbii gabaa kana keessatti hojii qooda guddaadhaan hirmaannee jirra. Giddugalli kun tibba kana gabaa ayyaanaa bara haaraa dhufaa jiru tasgabbeessuu keessatti sangoota foonii gurguraa kan jiru ta'uu fi killee hedduu gara gabaa Finfinneetti geejjibsiisuun gurgurtaaf dhiyeessaa jiraachus obbo Taaddasaan himaniiru. Ayyaana kanaaf immoo naannoo qotiyyoo 170 hin dhiyeessine jennee turre ammallee isaan dhiyaatanii gabaadhaaf dhiyaachaa jiru. Killee immoo ayyaanuma kana sababeeffachuudhaan amma 200,300 dhiyeessine jennee turre isa waadaa keenya eegnee dhiyeessineerra. Obbo Asiraat Tsaggaayee fi obbo Salamoon Tagilamaariyaam giddugalichatti waldaan gurmaa'uun hojii gurgurtaa killee irratti kan bobba'an yoo ta'u, ayyaana bara haaraa dhufutti tasgabbii gabaa uumuuf killee tokko qarshii 8 gurguraa jiraachuu fi baay'inaan gara gabaa giddugaleessatti ergaa akka jiran himan. Duraan dursee katamaa astadaadarii galateeffachuun barbaada. Dura hojii hin qabnu turre amma hojii nuu banee hojii qabne innee manaa baana birrii 7 binnaa nuti 8 gurgurraa. Gabaan tasgabbaa'eera. Dura birrii 16 fa'i ture. Naannama kana gara Kooyyee Addabaabaayii irra birrii 16 fa'i ture. Erga nuti jalqabne birrii 12 birrii 10tti gadi buusaniiru. Boota hojii keenyatti feeni boota hojii nu feeni gara magaalaa deemne uummata magaalaa keessa jiru targaggee akka birrii 8 qarshii 8 bitatee ayyaana oolu isaaf fe'aa jirra. Giddugalichi hojiiwwan jalqabee daran babal'isuuf heediiwwan marsaa lammaffaa ijaaraa akka jirus ibsameera.